Dabbaloonni fi basaastonni wayyaanee 725 gahan dirqama addaa fudhatanii Oromiyaa keessa bobbaafamuun dhagahame. Gudinaar Siliitaa magaalaa Bishaan Gurraachatti lafa qonnaa abbummaan Alaamuddiin irratti mormii dhalatee lubbuun nama tokkoo akka dabarte himame. Harka fuuni daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii oduu ammaaf qabadhee dhihaadheen isinitti himaan Badrii Yusufi. Mootummaan wayyaanee Oromiyaa cimtee nagayaan jiraattu arkuu waan hin barbaanneef ammas dabbaloota fi basaastota heddummina qaban 720 qeerroon adamsuudhaaf Oromiyaatti bobbaasee akka jiru himame. Basaastonni kanneen miseensota adda bilisummaa Oromoo fi sabboontota Oromoo fakkaachuun dargaggoota Oromoo adamsuu fi jedhamee jira. Usmaan Abdulatiif gabaasa kana akka ta'anutti qindeesse. Caasaan sirna dullacha wayyaanee Oromiyaa cimtee hawaasaa fi hoggansaan wal dhageessee imaammata qabde galmaan gahuuf tattaafattu arkuu waan hin barbaanneef ammaas diigama uumuuf shira xaxuratti argama. Keessattuu dargaggoota umrii barnootaarra jiran haala barnoota isaanii cimfatanii bakkaan gahan osoo hin taane haala isaan danqamanii barnoota isaanii itti addaan kutaniif shirri mootummaan kun hojjetu sochii yuunivarsiitii irratti gaggeeffamaa jiran irraa baruun salphoodha. Qabsoo sabboontonni keenya gaggeessaa jiranis jeeqanii maloota garaagaraatiin galma hanqisuuf tattaafataa jirani. Yeroo uummanni keenya bulchiinsa hanga tokko isaan caqasu horate kanatti uummataa fi hoggansa isaanii wal afaan kaayuu fi balaa uumuudhaaf sirni wayyaanee kun burraaqaa akka jiru maddeen gabaasan. Kanumaan wal qabatee oduun gola diinaarraa nu dhaqqabde akka addeessituutti diinni tooftaan amma dura inni dalagaa bahe jalaa fashallaan dabbaloota isaa ergama addaa qaban 720 Oromiyaa keessa bobbaasee qeerroo adamsuuf karoora baafachuu irratti argamam. Dabbaloonni kunneen maloota afran armaan gadii kanaan dargaggoota dogongorsuuf ajajni akka itti kennameetu himamam. Tokko nuti abaa'oodha isin leenjifna meeshaa isin hidhachiifna jechuun qalbii hawaasaa butuuf. Lama namoonni abaa'otti dabalamuu barbaadan iccitiidhaan galmaawaa jechuun kaka'umsa uumuudhaaf. Sadii abaa'otti dabalamaa wal jaaraa nuti itti isin geessa jechuudhaan. Afur poolisoota kophaatti yoo argitan meeshaarraa fudhaa ajandaa jiru qopheeffatanii Oromiyaarra raabfamanii jiraachuu himan. Kanaaf qeerroo namoota hariiroo waliin uuman akka filataniif namoota hin barbaachiifnes ta'ee namoota akka dalaguu isaa ragaa waliin qaban poolisii Oromiyaatti dabarsanii akka kennan dhaamameef jiram. Gudina Arsii Lixaa magaalaa Bishaan Gurraachatti kan argamu lafti qonnaa bal'aan abbaan qabeenyummaa dhuunfaa Sheekh Mohaammed Alii Alaamuddiin qabatanii turan hawaasni naannawa sanii lafti kun uummataaf akka deebi'u qabu falmii dhageessisaa ture. Qaamonni dhimmi kun ilaallatu gaaffii uummataa haqa qabeessa ta'e kana moggatti dhiisuun lafa harkisaa turan. Uummanni naannicha ammoo dhiheenya kana achitti argamuun mormii dhageessisaa ture. Kaleessa ammoo mormii dhalate kana keessatti lubbuun nama tokko akka dabarteetu gabaafame. Waardiyaan ooyiruu sana eegaa ture dhukaa sabaniin nama tokko lubbuu akka galaafate jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Usmaan Baayyuu. Godina Arsii Lixaa magaalaa Bishaan Gurraachatti kan argamu lafti qonnaa bal'aan abbaa qabeenyaa dhuunfaa Sheekh Mohaammed Alii Alaamuddiin hin qabameetiin ture. Hawaasni naannawa sanii lafti kun uummataaf deebi'u qaba jechuun falmii gaggeessuun yeroo dheeraadhaaf irra deddeebanii hanga bulchiinsa godinatti iyyachaa turanillee furmaata takka illee hin arganne jechuun maddeen keenna gabaasaniiru. Akka odeeffannoon jiraata naannawa sanii tokko irraa nu dhaqqabde mul'iftutti hawaasni magaalaa Bishaan Gurraachaa gaafii yeroo dheertuuf gaafachaatiin turaniif fala waan dhabaniif midhaan boqqoolloo ooyiruu kanarratti facaafamuun yeroo ammaa kana bilchaatee ga'eetiin jiru. Guyyaa kaleessaa jechuun sadaasa torbaa barkoom 2017 irraa eegaluun hanga guyyaa har'aatti hawaasni itti bahee boqqoolloo cabsuun guurachaatiin akka jiran gabaafameera. Wayitiin uummanni ooyiruu qonnaa abbaa qabeenyaa dhuunfaa Sheekh Mohaammed Alii Alaamuddiin irraa midhaan cabsatee guurachaatiin jiru kanatti waardiyaan lafa qonnaa kana eegaatiin ture tokko dhukaasa banuudhaan lubbuun nama tokko akka darbites maddi keenya kun Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti. Ammaaf boqqoolloo lama qofaa fudhataadha uummanni yaaduma amma kan jedhu garuu boqqoolloo fi bolokkee qofaa kan jedhu amma. Qodaarraa garuu adda qoodamuudhaaf qophaa'ee irratti jira lafaas. Guyyaa irraallee hawaasni naannawa sanii midhaan ooyiruu irra jiru guurachuu kan itti fuufe ta'uu ibsanii abbootiin alangaa godina Arsii Lixaa dubbii kana qabbaneessuuf gara naannawa sanitti malanis uummanni garuu ijjannoo ofitti jechuun boqqoolloo cabsachuu itti fuufaniiru kan jedhu namni kun. Uummanni magaalaa Bishaan Gurraachaa erga boqqoolloo kana ooyiruu irra xumuraniin boodallee dachee qonnaa kanas hawaasni manguddoota biyyaatiin qajeelfamuun addaan qooddachuudhaaf karoora akka qabanis ibseera.
Bara darbis achuma godina arsilita na dodolati kan argamu lafa konna sayrofta kan presidenti Djibouti Ismail Omar Gele tif motumma woyane gurgurun qamadin irratto mishamatin ture qabso matatin omishin deche san irratto re barbadawun yiro amma lafti sul lafa de da hori matataun hawas loni sa irratti bobba fatatin jira Ministeri di mana Ethiopia borkine gabayyo rakko dan garuma fi bulchin sananno Somalia yiddutti dalate mi dada qabsi sirratti diplomatota fi dabile di la dunya garagara ti ibsafennan borkine nakajanetti walitti bu insi biye khesa fi dan gal lubbu nama galafate kun bukka insa ummata kumantama ti fi sababate hijram rakko dan ga dalate khana furu an gawta bulchin sal nanno lameni walin kin dominan hojjata akajirani siman walitti bu insi dan garuma fi bulchin sananno Somalia Ethiopia kunis maddisa kirasa sabdo muraasa walitti bu'iinsa kanarraa fayyadamu barbaadaniiti jan dabaluunis rakkoo kana furuuf abbootii amantaa waliin mari'ataa akka jiran ifa godhan naannolee biroo keessattis walitti bu'iinsa fi buqqa'iinsa ummataaf qaamota sababaa tahan to'annoo jalaa oolfamanii qorannoon barbaachisu irratti geggeeffamaa akka jiru mirkaneessan gama biraatiin mootummaan biyya bulchaa jiru dhaabota mormitoota waliin haala adeemsa filannoo dhufuu irratti mari'ataa akka jiruu fi fooyyessuufis kan qophaa'e ta'uu dubbatanii jiru gaaffiileen ciccimoon dipiloomaatotarraa kan dhiyaate yeroo ta'u haasayin obbo Warqinee gabayyoo qaamota biyyoota alaa garagaraaf godhan kun hir'inni kan keessatti mul'atee fi rakkoo biyyatti muddee jiru madda rakkoo qabatamaa isaa tuqurraa kan fagaatanis jedhamee jira keessattuu maddi rakkoo daangaa Oromiyaa fi naannoo Somaalee maddi isaa mootummaa federaalaa ta'ee osoo jiru qaamota kira sassaabdotatti gad butuun isaanii fi aangawoota shira lammiilee Oromoo kumaantamaa dahoo malee hambisan duuba jiran saaxilurraa if qusatanii jiru. Waltajjii murteessaa kanarratti kana dubbatuun obbo Warqinee Gabayyoo hirrina guddaa fi rakkoon jiru hundeen akkan furamneef hurree hagoogee jamee jira. Namoota walitti bu'iinsa fi buqqa'iinsa ummataa keessaa harka qabanis to'annoo jala oolfaman kan isaan jedhan sobaa fi kanneen rakkoo kana keessaa harka qaban ammayyuu aangoo kaleessarraa akka jiran beekamaadha. Pireezidaantiin naannoo Somaalee obbo Abdii Illee fi gaafatamaan dhimmoota kominikeeshinii naannoo Somaalee dabalatee ajajoota fi jeneraalonni wayyaanee rakkoo kana duuba jiran ammallee taayitarra akka jiran beekamaadha. Qaamonni kun seeratti dhihaatuun badii dhaqqabsiisaniif gita isaanii akka argatan lammiileen Oromoo kallattii garaagaraarraa gaafataa jiru. Hanga kun hin taanettis irra dibni wayyaanee kun nagaa waaraa biyyattii keessatti argamsiisuu hin danda'u jedhamee jira. Guddina Baalee Aanaa Roobitti lammiileen Oromoo naannoo Somaalirraa buqqa'an deeggarsa namoomaa dhabnee rakkoof saaxilamnee jan bulchiinsa Aanaa Roobee keessa immoo fooliin jijjiirama naannolee biroo mudataa jirus kan hin jirree fi namoota dhiiga lammiilee dhuganiin kan guutamtee jirtu ta'uu ibsuun qaamonni dhimmi ilaallatu rakkoo lammiilee buqqa'an kana mudateef akka jirmatan gaafatamanii jiru. Abdusalaam Hassan. Lammiileen Oromoo naannoo Somaalee irraa qeefe qabeenya isaanii irraa buqqaan deeggarsaa gahaa dhabne irra jechuun komatan. Ilmaan Oromoo mootummaa wayyaanee fi dabalamaa irratti hin raawwatamne irratti raawwatame qeefe qabeenya isaanii irraa buqqaan qaama keenya jennee itti baqanne irraa deebii dhabne irra jechuun komataniiru. Guddina Arsii aanaa Roobee keessatti ilmaan Oromoo naannoo Somaalee irraa wayyaaneen buqqistee fi aanichaa qubatan rakkoo hamaa keessa jiraachuu OMN f yaada kennaniiru. Gargaarsi uummata irraa walitti qabamee kan jiru akka aanaaroo gaditti akka uumsi bulchiinsa irraa kan jiru dhaabbileen rafanii jiranii itti beelaan miidhamuu jirra. Dubartiin akkasitti miidhamuu jiranii ilmaan isaanii wajjin karaa irratti bayanii har'a kun taa'uu jiran. Oromootni lakkoofsi isaanii 300 ol ta'u buqqifamee aanaa kana keessatti miidhaa keessa jiru. Lammiileen qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaanii aanicha qubatanii gargaarsi gahaan isaaniif godhamaa jiru kan hin jirre ta'uu fi maqaa baqattoota Somaalee jedhuun itti moggaasuun hamilee keenya cabsaa jiru jechuun komataniiru. Akka yaadaa namoota naannoo Somaalee irraa buqqaaneetti kaabineen aanaa Roobeetti biiroo guuttee sabaaf osoo hin taane garaaf kan jiraattu qofaadha. Yeroo ammaa rakkoo cimaa keessa jirra. Guyyaa guyyaan gandootaa ittiin ramadan irraa yoo bulchiinsa aanaa dhufnu namni nama moo sareenuun jedhu hin jiru. Warra Somaalee buqqaate takkatu dhufe jedhanii biiroo keessa taa'anii nutti baacu jechuun komataniiru. Itti dabaluunis maddi kun kaabineen aanaa Roobee haaromsaan jijjiiramte akka illee hin jirtu.
warma kaleesa dhiiga ilmaan Oromoo dhugaa turetu bakka jira. Ammallee wal ijaaranii biiroo qofa jijjiiratanii uummata nyaachaa jiru jechuun dubbataniiru. Akka aanaaroo gaditti haaromsi tokkollee hin jiru. Kaajiin hojiiwwan uummata rakkisu ammallee deebi'e akka nama haadhalee dhufee taa'ee jira. Ilmaayyuu warra kaleessa amantiidhaan uummata addaan koodee jaarallee haaromsi tokkollee hin jiru. Kana gaafachaa turre yaa'ee haaromsaa. Olirraa malee asitti akka aanaaroo gaditti baay'ee dadhabaadha. Ilmaan magaalaa kana keessatti baay'ee sammuu jira. Saayikooloojiidhaan miidhamne jira. Akka baqattoota maaliin hin jedhamu. Kanarraa ka'uun aanaan roobee kaabinee quuqama hawaasaa hin qabneen guutamuu isiitiin yeroo ammaa uummata keenya qe'ee fi qabeenya isaa dhabee lubbuu isaa oolfachuuf naannichatti baqatee furmaata kennuu hin dandeenye jedhaniiru. Kaabinee kadhaaf osoo hin taane qabeenyaa fi mana keenya waraanaan irraa areetamne saba keenyatti baqanne kan jedhan baqattootni kunneen yeroo ammaa rakkoo hammaataa keessa jiraachuu eeruun. Qaamni dhimmi ilaalu furmaata hattamaa akka kennuuf gaafataniiru. Mootummaan wayyaanee biyya keessatti jeequmsa uumee qabeenya fi lubbuu namoota kumaantaman lakkooman galaafachaa ture ammas akkuma tanaan dura shiraa raawwatuuf bifa haaraan qopheeffatee hojitti seenaa jiraachuu keessa beektonni saaxilanii jiru. Faayisaa Iliyaas gabaasa kana qindeessiteerti. Mootummaan wayyaanee biyyatti keessatti jeequmsa uumee qabeenyaa fi lubbuu namoota kumaataman lakkaa'aman galaafachaa turte ammas akkuma tanaan dura shira kana raawwachuudhaaf bifa hariyaan qopheeffattee hojitti seenaa jiraachuutu himama. Fakkeenyaaf naannoo Somaalee, Harargee Lameen, Baalee, Jimmaa, Arsii magaalaa fi godinaalee kanneen biroo keessatti bombiin manneen amantaa hoteelota magaalaa bakka uummanni wal gahetti konkolaattotaa fi manneen daldalaa irratti tarkaanfii garaagaraa fudhachuun biyyattii keessatti. Lubbuu ilmaan namaa fi qabeenya guddaa irraan badii guddaa gahuun gochoota diinummaa raawwachaa turuun ishii ni yaadatama. Wayyaaneen akkuma barattee yakkee fi hojjechaa jirtu mara Alshabaabtu biyya seenee lammiitiyya Shoorar keessaa jira jechuun maqaa Shoorar keessummaa Alshabaabiin waraana biyyattii to'achuuf qophooyyee basaastoota gocha kana raawwatan ergiteeti jirti. Qeerroon Oromootii fi poolisiin Oromiyaa akkasumas uummanni Oromoo guutummaa Oromiyaa keessatti argamu akkuma kanaan dura shira diinni maqaa adda bilisummaa Oromootii raawwachuuf xaxaa jirtu fashaleessaa jirrutti shira diinni maqaa Alshabaab jedhuun raawwachuuf qophaa'e kanas dammaqinaan irratti qabsoo'ine fashaleessuudha qabnaa jechuun akeekkachiiste qeerroon. Gocha diinummaa maqaa amantiitii fi saba akkasumas gosaan wal qooduuf raawwatamu kamillee gocha eenyuu bakka hin buune waan ta'eef gochoonni akkanaa kun bakka raawwatamanitti uummanni keenya gocha diinaa ta'uu hubachuudhaan tasgabbiin qaamota gocha akkanaa raawwatan sakattaanii seeratti dhiheessuu qabna. Akkasumas poolisii fi foolleen Oromiyaa yeroo kamillee caalaa to'annoo jabeessuun dirqama nutti tahaa jiran. Qeerroon Oromoo akkuma tanaan dura waadaa waliif galle tarkaanfii qabeenyaa fi diina irratti fudhachaa turre shira diinaa fashaleessuudhaaf hojjennetti ammallee shira diinni xaxaa jiru kana bifa itti fufiinsa qabuun qabsoo keenya seena qabeessa taasisuudhaaf tarkaanfiilee fukkisoo kamirraa illee akka of qusannu yaamicha dhiheessan. Shirri diinni halkanii fi guyyaa qabsoo gufachiisuuf hojjechaa jiru kamillee keessatti tarkaanfii seera qabeessa yoo kan fudhannu taate tokkummaan keenyas ni mirkanaa'a. Qabsoon keenyas bifa itti fufiinsa qabuun galma akka geessu abdiidha qabnaa jechuun qeerroon dhaamsa dabarsite. Keeniyaa keessatti rakkoon baqattoota Oromoo mudataa jiru hammaachaa akka dhufe himame. Manni murtii Keeniyaa lammiilee Itoophiyaa 137 seeraan ala biyya seentan sababaa jiruun murtee irratti dabarsee jira. Yihuun Ingida. Biyyi ollaa Keeniyaan baroota dheeraaf iddoo baqaa dhalattoonni Oromoo fi lammiileen Itoophiyaa biroo itti dhiyeessan taatee tajaajilaa turteetti hedduun yeroofis ta'u haala ulfaataa biyyatti isaan mudate jala kan itti baraaraman hedduunis ce'umsa godhatanii gara jiruuf fooyyaatti kan ittiin ce'an taatee tajaajilaa turteetti. Keeniyaan waggoota muraasaan asitti garuu haalli biyyattiin baqattoota gara isheetti dhiyeessan ittiin simataa jirtu hedduu mufachiisaa jira. Jimaata darbe baqattoonni Itoophiyaa irraa seeraan ala Keeniyaa seenan 137 magaalaa Naayiroobii keessatti to'annoo jala oolfamanii turan. Baqattoonni to'annoo jala.